Zan Dubai dhaabatee jira ka jedhamu dhugaadha moo soba? Gaafii namoota baay'eeti dhugaadha. Yeroodhaaf Itoophiyaa irraa gara Dubai dhufuun gara Imaraatii dhufuun adda citee jira akka hin nyaatamne. Viidiyoon kun akka namoota ijoollee biyyarraa dhufaa jirtu akka mallaqa hin nyaatamne bira akka gahuuf koppilinkii godhe harka keetiin qaqqabi sheerillee godhe. Inni jaarsa fidatuuf inni obboleessa fidatuuf inni jaalallee kee fidatuuf mallaqa baasaa jirtullee dubartoonnis viidiyoo kana amma xumuraa dhaggeeffadhu sababa hojii si himu. Yeroo baay'ee namni keenya nama dhugaa isatti himu nama lama yookaan nama sadi caalaa nama kijibaan isa boqoisu nama 300 kana dhaggeeffata. Waan amma ijoolleen teenya biyya kana keessatti tahaa jirtu rakkoo fiizaan biyya kana akka Itoophiyaan as seene dhoorgameefi ji'a 5 dura ji'a 6 dura iyyaa turre. Gaafa akka daaspooratitti dallaalli kararra dhaabbatteetiin dhiiraa dhalaan gadi yaatee habaabuun sissimattu sani gaafa san akka hin nyaatamne jennee iyyaa turre viidiyoo gadi bu'aa dhaggeeffadha. Yoo gad xiqqaate an mataa kiyyatti ana dabalatee ijoolleen birallee ani viidiyoo 10 ol hojjedhe waa'ee dallaala Dubaay. Garuu gaafsan inni biyya deemullee arrabni ati na arrabsaa oolti jechati jechaa oolti har'a gatii si kaffalchiise jechuudha. Biyya ormaa kana keessatti salphina biyyatti argitee hin beekne biyya ormaa kana keessa argaa jirtu. Kana qofaayyuu miti ijoollee yoo gad xiqqaate ijoolleen qabamanii biyya deebi'an lakkoofsi isaanii beekamu. Ka qabamanii gara duubaa deebi'an jechuudha. Sababni isaan qabamanii gara biyyaa deebi'aniifoo rakkoo dallaalati. Sagaleen namni gamaa gamanaa iyyu kanullee asii iyyinu ka gamanallee namni iyyu ijoollee kakaaset ijoolleen keessattuu laayivii gubbaa ta'enne karaa viidiyootiin leevaruufi sitti rakkoo keessanii madha. Himanni ijoolleen kallattii garagaraatiin kaampanii keessa teettee rakkoo isirra ga'u leevaruufi sitti himattu kaampaniiwwan 5,400 ol biyya kana keessatti kansilii ta'anii ari'amanii jiran. Kaampanii 5,400 mootummaan biyya Imaraatii respekti guddaa isaa qabne jechuudha. Kaampanii hojjetaa mallaqa dhoorgatu ka hojjetaa hojirraa ari'u ka hojjetaa karaa adda addaatiin mirga isaa sarbu 5,400 kansilii godhee ari'e mootummaan biyya kana. Kaampanii 5,400 kana keessallee kaampaniin ijoollee teennallee hin jirti. Tahattu mana ijaazatitti walgeette dhiiga ilmaan hiyyeessatiin kaampanii banatti asitti ijoollee boojjiftu. Namni keenya bar kararra bulaa bar yuunivarsiitii bahee doktoraan eebbifamee poolisii keessaa dhufee aartistii ta'ee biyya kana keessatti kabajaa qe'ee isaatitti dhabe kabajaa biyya isaatitti dhabe asitti dallaalli hoolaan itti taphatti bar. Kanaaf isin iyyaa turre obboleeyyantii. Ammallee sisteemni biyya kanaa haga inni gadi baheetiin piizaa seeraan baasutti karaa dallaalatiin ol fuutee ija dunuunfattee itti kennitee akkuma kaasif boo kana caalaa buutte. Tariitii ati Itoophiyaa irraa yoo dhufuu dhabuu dandeetta. Aayirpoortii Dubaay keessa sin tartu. Kanaaf mallaqa keessan paaspoora nama kennitee jirta yookaan birrii cinaa qabsiistee jirta haga yeroodhaaf haga sisteemni sirratu dhaaba. Yoo afaan Oromoo dhageettan jechuudha. Afaan Oromoo keenya kun immoo isinii hin tahuumi. Afaan warra 300 kareef jedhee san afaan warra sobaa saniin koottaati asitti TikTok irra nutti bu'a. Isin jaala saalfanne dallaala Dubaay jettanii hattuu Dubaay jettanii olii qabdanii nu arrabsitanii nummoo qansiraa dalagataatuma asii sagalee isinii taana ofii immoo arrabni nurraa citaa hin jiru. Tan isinii dhaamee jira wayyooma.